galatoomii bilisee akka mooltaan kabajamtoota daawwattoota keenya AMN sagaleen dhalootaa hojii misooma kooriidarii Finfinnee keessatti hojjetamaa jiru sadarkaa maaliirra jira maal fakkaata kan jedhu daawwattoota biraan odeeffannoo qaqqabsiisuusaa ammas akkuma itti dhufeetti kan inni jiru bakki inni amma itti argamu sarara hojii misooma kooriidariitti gaggeeffamaa jiru keessaa tokko kan ta'e maggananyaa irraa kaasuudhaan gara naannoo yetabaabbaru jedhamutti geessudha jechuudha. Karaa kanarratti egaa daandii kanarratti yookiin immoo kallattii kanaan hojiin hojjetamaa jiru yeroo ammaa egaa sadarkaa gaariirradha kan inni jiru. Yeroo ammaa daandiin biskileettii, daandiin lafoo fi kan giriin eeriyaa jedhamus baay'een isaa heddumminni isaa xumuramaati kan inni jiru jechuudha. Akkuma beekamu egaa Finfinnee keessatti hojiin misooma kooriidarii kun hoggaa geggeeffamu magaalaa sadarkaa isaa eeggattee fi jiraattota isaaf mijattuu taate uumuun kaayyoosaa adda dureedha. Egaa kanuma bu'uureffachuudhaan hojii misooma kooriidarii gaggeeffamaa jiru kanaan jechuudha. Daandiin konkolaataa kiiloomeetira 48, daandiin lafoo kiiloomeetira 96 olii fi daandiin biskileettii kiiloomeetira 100 ol ta'u hojii misooma kooriidarii kanaan misoomaati kan inni jiru jechuudha. Kantiibaan magaalaa Finfinnee aadde Adaanech Abeebee daawwannaa waggaa gaggeessan kan isaan ibsan jechuudha. Egaa akkuma beekamu magaalaan tokko yookiin immoo biyyi tokko guddattee kan jedhamu jiraattota isaaf mijattuu waggaa ta'uu dandeessudha. Hojiin misooma kooriidarii Finfinnee keessatti gaggeeffamaa jirus safartuu magaalaan tokko yookiin biyyi tokko guddinni ishee ittiin madaalamu keessaa isa tokkodha jedhamee fudhatamuu kan danda'udha jechuudha. Sababni isaas magaalaan tokko namoonni miillaan deemuu waggaa danda'an, boqochuu waggaa danda'an, iddoo bashannanaa garaagaraa argachuu waggaa danda'anii fi daandiin mijataan waggaa uumamuu danda'u safartuu magaalaan tokko guddina ishee ittiin argamuu danda'udha jechuudha. Kanuma bu'uureffachuun ergaa hojii misooma kooriidarii Finfinnee keessatti gaggeeffamaa jiru sadarkaa kanaan deemaa akka jiru egaa yeroo yerootti hoggansi magaalaas hordoffii garaagaraa gaggeessuudhaan egaa hojiin kun sadarkaa maaliirra akka inni jiru gabaasa garaagaraa dhiyeessaati kan inni jiru. Hojiin misooma kooriidarii kun egaa kan adda isa taasisu akkuma kanaan dura sagaleen dhalootaa AMN daawwattoota biraan ga'aa turetti hojiin kun halkaniif guyyaa hojjetamaadha kan inni bu'aa argamsiisaa jiru jechuudha. Ammas egaa akkuma argaa jirtan galgala kanaanis hojiin misooma kooriidarii magganaanyaa irraa kaasuudhaan gara naannoo yetabaabbaru jedhamutti geessu sa'aatii kanarrattis hojjetamaati kan inni jiru jechuudha. Egaa nutis sagaleen dhalootaa AMN hojiin misooma kooriidarii Finfinnee keessatti hojjetamaa jiru hanga xumuramutti yeroo yerootti iddoo garaagaraatti socho'uudhaan hojiin kun sadarkaa maaliirra jira kan jedhu daawwattoota keenya biraan odeeffannoo qaqqabsiisuu keenya kan itti fufnu ta'a jechuudha.